egaa akkuma beektani ayyuun dhabamtee jirti jechuudha. Anillee baduun ishee kun hedduu tokko qalbii koo na cabse jechuudha. Halkanii guyyaa irriban qabu irriba dhabeen jira. Maaliif namni miidiyaa irratti beektu yookaanis immoo gaafa namni tokko namooti hin beekne iyyuu bara baloo akkasitti bade gaafa siin jeen nama bifa saayyuun argine hedduu tokko sitti dhagahama jechuudha. Hedduu tokko qalbii kee si nyaata jechuudha. Namoonni akka koo garaa laaftan jiraachuu dandeessu. Ani hedduu tokko garaa laafa jechuudha. Wallaahi hedduu tokko garaa laafa hedduu tokko illee dhiphadha jechuudha namaaf. Namni mala natti malin malee hedduu tokko namaaf dhiphadha jechuudha. Harmee hayyuu dawwalee gaafadheen ture jechuudha. Lakkoofsa wabii hirkaa fudhadhee wabii makana una shakki beektanii. Wanti kun diraamaa nu gochaa jiru moo wanta kana piraankii nu gochaa jiru moo jedhee tan gattaa'ee yaadeetanii nan shakkila. Maaliin isin dhoosam inumaan shakke garuma koonna shakke maalii wanti kun piraankii nu gochaa jiru waan jedhamu garuma koonna shakke lakkoofsa harmee hayyuu naaf idiin jedheen maargoota ilaalan dubbisaati naaf idiin jedheen tolee lakkoofsa harmee hayyuu na argachumarraani itti dawwalee dangadda ugaa kaardii guuttadhe keessaa qaba ayyuudhaafi itti dawwalee maama akkam jirtuun jedheen fayyaa keessanii jedheeni gaafuma nasii itti dawwalu joo lapheen kiyya na dhikkifate. Ittuma haasa'uun dadhabe malsimatti deebisuun dadhabin beekon gaafuma ni hello mama jedhuuni lapheedhuma kiyyata addaan na afe jechuudha. Ani beeku lapheema keessaa dil woomatu na rukutame jechuudha. Beeku wooma natti dhagahame beekoni asumarraan nagaa gaafadhee akkam jirtu fayyaa keessanii akkamii ayyuu quba qabdu mammaa nan dhossidhaa natti maa anriyaa ayyuutii biyya akkasiin jiraadha amma biyya keessan jiru biyya ormaa keessan jira baay'een ishee jaalladha baay'een ishee kabajaa amma sagalee ishee dhabe anillee biyya ormaa keessatti miidhame anillee baay'ee cinqamaa jiraati natti maahin jedhee anis akkuma keetinaa omaa quban qabu gaafuman kan itti kaasu imimmaan boo'icha yakaa maanatti deebisu ani ittiin deebisu saanatti hin deebisa ani ittiin deebisu saanatti hin deebisan jechuun boo'ichaaf jechuun walitti dubbachuu dadhabne asii saniin booda danda'u baqaan siluma gaafan itti dawwaleetu laphee kiyya na dhikkifatee dubbachuus nan dadhabe waan naasa'us nan wadhaale jechuun isa naasaa kanan gaafadha dhedheqes gaafuman isaanitti dawwalee isaan gaafuma waa'ee ayyuu kaasu boo'anii anillee baqa nan dadhabe garaa kiyya na dadhabe jechuudha hedduu tokko qalbiin na cabeen boo'e jechuudha saniin booddee baqa irraan cufadhe. Irraa cufadheetanii lammaffa boo'ee fixadhee mimmaan xaxaragadhee otuun viidiyoos ni waraabe wallaahi sagalee isaanii waraabuu barbaanne malee garuu telegiraamii irratti waraabeen jira sagalee isaanii waraabeen jira garuu as keessatti gadi hin dhiisu maaliif sagalee nama guddaati waan ta'eef anaa miti Sayidoon faaniyyuu sagalee isaanii gadi hin dhiifne miidiyaarra ayyuun fiddeen jirtu maatii isee jechuudha tokko irratti yeroo tokko fiddee gadhiiste malee gadhiiste hin jirtu jechuudha. Ayyuun illee borillee nakomatti jechuudha. Sagalee harmee kanaa gaafan gadhiise garuu ragaadhaaf gaaf tokko yoo ayyuun deebitee akkanitti barbaadaa ture sagalee kana waraabadheetiin jira jechuudha. Sagalee harmee isheetiin waraabeetiin jira. Ayyuudhaaf nan erga. Yoo isheen bar tokko deebitee nan ergaaf jechuudha. Malee irraa cufadhee dubbisuu dadhabee isaan boo'ichaaf natti hin deebisanii ani boo'ichaaf ittiin deebisu irraa adda baafadhe jechuudha. Innan cufadhe bakka. Cufadhee boo'ee fixadhee viidiyoo barkanaafan dalaguu dadhabe barkaleessaa kaleessa galgala viidiyoon dalagee galgala gadhiifadha miti nan dadhabe bakka guyyaa guutuu bu'aan oole jechuudha. Saniin booddee ammas itti deebisee gaafadhee akkamii eessatti baddee mee tasgabbaatidha taasaa anillee tasgabbaa'ee dhufedhani uumamaa tokko quban qabu mucaakuu waan hin jedhu nan wallaalee firoota see gaafadheera baadiyyaallee deemee gaafadheera naan jedheessa. Arsii keessa maqaa wayinatti dhaani joon harkaa bade maqaa achi maal jedhanii mee yoo yaadadhe viidiyoo keessatti isin barreessa malee maqaa bakka isaan naqanii ayyuu barbaadan jechuudha ganda eessuma seetii deemanii jechuudha lukaan naqanii jechuudha barbaadanii jechuudha shakkanii silkiidhaan gaafachuu shakkeetanii lukaan deemee dhaqee gaafadhe homaa waa tokko hin jirtu jedhan waa tokko hin jirtu bakka isheen buute bakka isheen lixxe nan dhabee bakka muka tafaanitti nacitee waan hin haasa'us waan hin dubbadhus hin beeku mucaakoo narra na laalinii nan komatinii guyyaa biraa naa dawwalii amma sammuun koo sirrii nan jiru ani baay'een jeeqamaa jira baay'ee tokko dhiphachaa jira jedhanii bakka anillee taasa'uun dadhabe dhugaa anillee taasa'uun dadhabe hedduu tokko qalbiin koo na cabe hedduu tokko bakka nan dhiphadhe bakka dhiphina sammuu natti ta'e jechuudha.
Asumarraan baqa guyyaa biraas ni dawwala mammaa koo homaa tokko yaaddayina ayyuun jirtiin jedhen ayyuun jirtii beekaatu yoona ta'uufi dideennan jalaa badde malee ayyuun hin jirtii homaa waa tokko iyyuu yaadda'inaa isinitti hin dhaga'amina isheen hin dhufti mucaa qaxaleedha jennaan barumsarra jirtii otuu jiraatte barumsa ishee addaan hin kuttu mucaan koo waa rakkatteeti malee otuu waa rakkachuu baatte barumsa ishee addaan hin kuttu mucaan koo barumsa barachaa jirti akkamittiinitu namni barumsa baratu duraan eerumee raawwadhee tan zargii godhadhe raawwadhee barumsatti deebi'a jettee kanaanitu walii gallee uffata see waa hundumaayyuu mana kiyyaa hin sassaabbanne daftariin ishee mana kiyya jira waa rakkattee badde malee wayi rakkattee mucaan koo rakkoo keessa jirti haqee amalakkatee poolis xaabiyaa hundaarra deemeeyyuu amalakkateen jira jedhanii achuma hin argamti homaa miti isin yaadde inamoo tokkoyyuu isinitti hin dhaga'amina hamma dhuftii torbeeyyuu hin geessu jedheeni akkasitti irraa baafadhee sagalee isaanii akkuma beektan gashuun barbaanne as keessa malee sagaleen isaanii na bira jira guyyaa bira gaafa ayyuun argamte dhufte as baate sagalee sana isiniif hin maxxansaanillee maaliif bor yaadannoodha waan ta'eef ayyuun illee akkamittiin na barbaaddi jettee yaaduu dandeessi waan ta'eef akkamittiin iyyaafatte harmee godhattee gaafatte waan jettuuf iyyuu sagalee sana gaafa ayyuun dhufte argamte insha'Allah video keessa isinii galchaa jechuudha isiniin dhageessisa sagalee sana guutummaa daqiiqaa 10 duraan daqiiqaa 7 waraabee deebi'ee immoo daqiiqaa 9 waraabee jechuudha hunda isaayyuu keessa isiniif galchaa malee haala yaaddoo keessa jira sa'idoon illee baqaarra iddoo tokko dhiphatee jira wabiidhaan maalan jedheeni sa'idoo bira deemiiti hin baqatiniiti sa'idoo bira deemiiti gaafa dhuwaa inni keessa jiru maalirra jira sa'idooni maal keessa jira yuutuubii hojjechaa hin jiru ayyuun akka baddee ba'ee akkasii hin jenne viidiyoo isa kanaan dura waraabee gadhiise dheengadda jedhanii hin naqu jedhe achiin iyyuu hin ba'u hin naqu naan jedhe maaliif sodaatta sa'idoon sodaatiniiti itti siqiitii gaafadhu sidhaa moo sireeba moo si ajjeesni tuna argina qabsiisa maaliif si qabsiisa sobdee afaan damma dibatteetu haasofta malee kan ayyuuna jalaa dhosse siinaan jedhe si'i kan ayyuu dhosse kan ayyuu fuudhee baduudhaa fi haala mijeeffachaa jiru si'i garuu sobdeetu afaan damma dibattee haasoftanaan jedhe lakki sa'idoon akkasiin hin jedhu daqi sagalee sa'idoo sheer sagalee sa'idoo natti erge jechuudha sagalee sa'idoo natti ergisanii ayyuu sinna jalaa dhosse situu na jalaa fudhate doorsisu jechuudha argitanii kisaaraa hamma kana keessa nagalchite kana ayyuuna jalaa fuudhee sii jedhe itti galagashe sa'idoon wabiin homaa tokko quban qaba homaa tokko hin beeku siloo kenneefi maal gochi deebisee jalaa baafata sila kenneefi kee amma immoo jalaa baafata sa'idoon hiriyaa isaatii dhiiga isaatii lammii isaatii kisaaraa amma kana keessa gasheetu jalaa fudhata hin fudhatu garuu sa'idoon kanatti yaadee innillee bakka hin cinqame bar waan godhullee waan jedhullee wal dhaale malee amma sa'idoonii barii otuu nagaa ta'e ammatu soba ta'e meejoo waan isa amma piraankiidha diraamaadha jennellee anumtiyyuu shakkiinatti ta'e amma ija kiyyaan argutti jedhu ammatu diraamaa ta'e ammatu piraankii nu gochaa jiru ta'e sa'idoon koo achi abba'ee kan inni irraa hojjetu kan inni irraa jiraatu jireenyi isaa hojii isaa yuutuubiidha achi abba'ee ayyuun bakka kanaa jirti ayyuun dhugaan badde jedhee guyyaarraan viidiyoo gadi dhiisu bar qaanfatee saalfatee waan jedhu wallaalee afaan ni xaxamee ta'aa jira malee sila hojii isaa ta'u viidiyoo waraabbatu joo utuu soba ta'e sa'idoon viidiyoo waraabu yeroo hunda utuu piraankii nu gochaa jiru ta'e akkas jedhee mooduuma moo marge odeessee viidiyoo gadi dhiifatu bar ammoo waan dhugaa ta'e bade bar waan dhugaa ta'e qaanfatee waan jedhu wallaa sammuun isaa sirriidhaan jedhe anamma sammuun isaa sirrii ta'a birrii ammanni baasii argitaniitti jiru yuutuubii irratti soban akkan jenneef yuutuubii irratti fidee birrii maxxanse wacii gaafa waa bibbitee maxxanse miila lakkisaara amma kan inni dhugaa qaba ayyuu dhugaa qabdi jechuudha sumayyaan illee dhugaa qabdi jechuudha kanaaf rabbiin hunda isaaniif iyyuu dhugaa isaanii haa barbaaduuf rabbiin dhugaa isaanii haa galchuuf jechuudha hunda isaaniitiif iyyuu rabbiin dhugaa isaanii haa galchuuf jechuudha dhugaa rabbii du'aa godhaafi kadhadhaafi maaliif nama keessa waan ta'eef nama waan ta'eedhaaf iyyuu nama gargaara nama waan ta'eedhaaf iyyuu du'aa godhaafi bakka dhugaa rabbii baay'ee tokko ulfaata jechuudha baay'ee tokko rakkisaadha bakka in ulfaata dhugaa baay'ee tokko ulfaata kana jechuun danda'amu du'aa godhaafi waan hundaaf iyyuu waan jiru immoo iyyaafadhee simbiraan nangaa armee ayyuus immoo nan dadawwalee fi
gaafadha inshaallah homaa miti du'aa gochi fichala rabbumaan kadhadhaaf rabbiif wanti dadhabame hin jiru afaan qabdanini akka isheen mul'attu akka isheen deebite galte hundi isaanii jireenya isaaniitti deebi'an du'aa godhaafi galatoo